Video kana yeroon argu waan tokko yaadadhe jechuudha. Mucaashi gattee yeroo isheen deemtu mucaammatti kana gattee yeroo deemtu yoo naafi manatti fakkaatti mucattiin bareedduu tokko. Yeroo akkam garaa nama raasaa amma achi geessee hin dandeessi laata amma ji'a meeqaatti dadhabdi kana yeroon ilaalu waan ta'e yaadadhe. Fuudhee jechuudha. Waggaa 14tti fuudhee ijoollummaadhaan jechuudha. Waggaa 14 umurii ishee waggaa 14 itti heerumteetu itti heerumtee immoo ji'a 3 qofa ji'a 3tti deebisee biyya Arabaatti erge. Ayya sadiitu fuudhee ji'a 3tti mushurrummaa ishee deemtee biyya Arabaatti fixattee erge. Mushurrummaa ishee deemtee madaamii faana fixattee biyya ji'a 3tti ergee jechuudha. Achi yoo ji'aan isumatti ergiti birri ji'aan amma waggaa meeqa geessetti waggaa 7 geessetti. Idduutti maal gooti seetanii bakka uumaa tokko illee mitattu ji'a tokko darbinaan damoosni ishee guyyaa irra darbinaan akkamti damoosni kee darbeedha. Booda maal gooti gara warrallee miidiyaa kana jejjiru mijiri jalatti uftee himatte. Achi booda irraa kuti ilaali irraa dhaabi ilaali waan manni godhu laallaa jedhaniitu jennaan ji'a 3tiif isa cuftee ji'a 3 adda teesse. Isa booda immoo araaramanii damooza ji'a 3 sana eessa keessennaan warqiin ittiin bitadhe. Warqiin ittiin bitadhe ittiin nagaan siniif haa ta'u nagaa sin gaafadheeraa nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u ani fayyaa nagaa kooti fuuldura isaa ta'ee odeessuu naaf hin jaallatu zimmin jedhu nafaan odeessiidhaan natti fakkaata natti iyya. Innaa nagaa raafaa tokko qabaadhaan siniin jedhaa. Egaa seenaan kun baay'ee na ajaa'ibeera anaaniyyuu waan lakkichuun dhumarrammoo waan inni jedhu ni ajaa'ibadha bar nan dhufannaa isheen jettu waan inni jedhutu sin ajaa'iba. Warqiin bitadhee ittiin kan ji'a 3 eessa geessitee aga wallallennaan warqiin bitadhee ittiin isheedhe. Isa booda garuu ji'a hin dabarsu. Bakka itti ji'a waggaa 7 fitte bakka nan dhufaa kana caalammaa dhufee hin jiraadha dadhabeeraa jennaan eessa abbaa kee dhuftaa jedheen. Eessa abbaa kee dhuftaa yoo ati dhuftee ani immoo karaa Suudaaniin deemaa. Maa jechuudha jara keenya yoo ati dhuftee ani immoo karaa Suudaan bahee nan deema. Bakka nan agartu. Kanaafuu achuma taa'ii hojjedhu jedheen. Mee kun maal jedhama kan naangalli waa hundi isaa naangalli maal jedhama qoy. Yoo ati dhufte nan deema karaa Suudaan bahee jechuun maa jechuudha. Maal agarsiisa? Dura si fuudhee kee ji'a 3 dhaqi mushurrummaa kee misirrummaa kee achitti fixadhuudha moo maal? Angaruu yeroo yaad duruma yaadeera inni karoorfateera irratti fakkaata. Duruma haasa'anii ka'aniitu wal fuudhanii yaade kee fuudhee kee yoon erge malee wanti hundumtuu naan tasaa ka'uudhaan isoo warra ishee bira jirtu hundi maallaqni na hin qaqqabuudhaan jedheetu fuudhee kee bakka haadha manaa abbaa manaa dhamdi to abbaa manaan jiru moo wayii nama biraatti maallaqa ergatti yoo akkaawuntiin bananne akkaawuntii mayyuu banattee akkamta akkaawuntii keerra ta'a birriin ani to asin taa'uuti wajjin hojjennaa nan hojjedhaa maaliin ta'a jedhaan. Faashiniidha jechuudha kun dhugaa waaqa tokko faashiniitiin ijoolleen dhiiraa birrii ijoollee keenya qat godhanii nyaatan ifumaaf ifatti tokkoon fuudhanii ergatu. Lammataatu ishiin achi jirtu warratti waraqata ergatu. Hin farramanneedhu waraqaa erganii naa kennamteetti jedhu ni kaanaa hidhamteetti jedhu. Isa booda bakka gidiraatti gashachuudha. Akka waan qambarrii horiirra kaa'amu jira miti qambarriin horiitti godhameenaan bakka hin qotu horiin kun. Atis iddoo sana teessee kun lamaan sirratti raawwateera taanaan jaallattee miti hin dhiphatta bakka sammuun kee baay'ee si dhiphisa. Maallaqa ergedha kanan hojjedha sanan hojjedha kanan jijjiira sanan jijjiira innaatu dhuftutti akkasin godha. Innaa kan isa kanaa immoo addadha. Keessumattuu kan isa kanaa baay'ee addadha jechuudha. Yoo ati dhufte karaa Suudaan baheetan nan deema nan badaan immoo yoo ati biyyatti galte. So achuma taa'ee hojjedhu hammayyuu ganaadha.
mee jiru mucatti kana akkamta agar fuuldura isuma hojjettee umurii ishee fixxi moo akkam ammallee kan dammaqxee isarraa addan baane isarraa adda baate bakka ba'u adda ba'u beektu miti adda ba'u irsaamniitummaansa kaansal jireenya yoo ittiin fufne ammallee waan ni jedhu kana ameen jettee itti fufti yoo ta'e namni biraa ishee gorseetu hin dandeenye irraa baasu ammallee namni biraa gorsuuf maal jedhanii akka gorsan garuu ani hin beeku tokkoffaa immoo wanti dubbii guddaa fide maan ni beektu hin heerumtee kaateen deemta ati gaama mana keetti rakkadhu jette amma viidiyoo amma laaltan kana mucaa ishii dhiistee deemaa jirtu kana taa'ee hin rakkadhu jette mucaa xiqqoo kana xiqqishuu kana waan namattu amananii hin deemne namatti kennite fagaatte biyya arabaa deemarti kana gaa taa'ee hin rakkadhu jireenya caalu wayii jijjiirama wayiitiin mucaan kos anis jiraanne guddannaa jetteetudha. Namni baay'een immoo gaa'ela isaas dhiisee kan deemu garuu haaluma kana yaadeetu. Jireenya amma jiraannu kana dhaqee nan fooyyessaa yoon hojjedhe hin jijjiiramnaa waan kam kee xinnoo ol hiiqnaa jedhee deema shamarran jedhanii deemu. Garuu dhiirri immoo akkanatti yaadu kana dharakkoon. Dhiirri immoo akkatti yaaddu kana si yaadee si eegee mana sirreessee jireenya sirreessee si eegatee dhaqii dadhabi maal rakkoo qaba kan keeti waan ta'eef jireenya keetti dadhabda waan ta'eef dhaqii dadhabi. Garuu inni akkatti hin yaadu faallaa yaada ati deemtee mana kee jijjiiruuf jireenya kee fooyyessuuf deemta inni immoo asii waan biraa fooyyessaa haala mijeeffata ofiisaatii jechuudha isatti dadhabduun isatti hojjettuun nama biraa qabataa jaartii biraa fuudhaa mana kan keessirraa kan keetiin jiraataa. Kanaafuu maali dharee erga akkas ta'e heerumanii deemuunis hin barbaachisu ijoollee ofii dhiisanii deemuunis hin barbaachisu erga kisaaraa ta'e. Eguma dhaban kan koo wanti jedhamu jiru kan koo belurraa addaan koo parsantii shanfaa yoo argannedha amma nama akkasii barbaanne baatiriidhaan akka nama argu barbaanne yoo arganne nama akkasii nama amaname jireenya sirreessee mana sirreessee ijoollee qabee eegu baatiriidhaan akkatti barbaanne parsantii wayii argachuu dandeessa kun immoo hunda jedhamuu hin danda'u. Kanaafuu maannire caalmaa sagalee beektu miti yeroo filannu tokkittiidhaan mo'ama bar namni tokko mo'anaan mo'eedha filannoo beektu miti namuma tokko garaagarummaa nama tokkootiin mo'amuun jira mo'uuf mo'amu maajoritii vootii fi maanoritii raayit kan jedhamu jira. Kanaafuu gara caalutti murtaa jechuudha. Garri caalu isa kamii warra nama miidhan warra diiganii eegan warra fuudhanii eegan warra kisaaraa nama godhan isaan kana caala waan ta'eef atis achuma keessa hin jiratte shakkiteetu hin barbaachisu waan akkasii dhuguman amma dhaloonni amma ganaa deemaa jiru kunifa garmalee of eeggachuu qaba. Heerumee deemuu qabu kaadhimamee deemuu qabu qubeelaa hidhamee deemuu qabu nikaa hidhamee deemuu hin qabu kalas hin barbaachisu dhugaa waaqa hin barbaachisu abshaala ta'uu qabdu yoo akkam ta'e laal heerumteetta taanaan heerumteetu deemuu fi taanaan jireenya kee asumatti sirreeffadhu deemi. Dhugumadha kaadhima taatee immoo hin deemisurumayyuu waan akkasii ofirra keessee hin deemi qambarrii beektu qambarrii baatanii deemudha kun qambarrii baatanii deemuurraan garaagarummaa qabu. Natsaannetii keetiin firiidamii keetiin yoo deemtee hojjetate nafsii keetiif ijoollee keetiif hojjedhu. Kana achi namicha biyya keessa keessee hin qallabu jechuudha. Dursilaa dhiiran nama danda'ayu dhiiran mana namaa ijaara dhiira jireenya even warri duriifaa warqii bitatanii maal godhanii heerumuuti bara keenya ta'etu malee sanuutu nun hojjennee immoo seera qabeessa waan keenyatti deebinee immoo nama aarsu bara. Kan hirrisi godhu immoo atu tolettee deemtee hojjettee suma hojjette immoo hin dhabdu isa kanas guggubaa jechuudha.